Asuuni daabboon dingat AI dingat dalag jedheen shakkiitti hin jiraatti. Alaa qabdaa gadeetis. Alaan qabu daabboo AI irratti dan jedhee cikkiin na dhufte kinoo sheerii na dhuftu daabboon dhufe jedhee cinqadha. Warabba alkaabaa normaal na wanta. Daabboo yoo baatellee isa okkee. Normaalii? Eh, wallahi normaala fi biyya faranjii keessatti dhalaan qullaa yaatu Hin dhoksanii bar bakka san. hin dhoksan. Maa dhoksan? Aa waan Waan fiixee qullaa kana san hin dhoksuufi dhoksan. waan Maa bakka san rakkoo dhoksu qaba? irra Daabboon fakkaata. normaal no. Fi'ee. Yes or no daabboon normaalaa miti. No Abbaa normal. No normal. Bani Adam normal. normaal no daabboon. Fi'ee. Qoy. Daabboo guutuutti argan dhiisiiti. Ka AI waan bira normaal miti. Ani hirriiba na didu jira ammaan kan dinga AI irra na hidha nadhee. Maaliif hirribni si da'u? Normaal no. Anaaf normaal no. Yaa normaal no. Ah, siif normaal no. Nama biraatiif normaal adeellam. Lolaa kiyya akkana jaa jira bar. Anaaf normaal no jee. Welcome. Ani daabboo na bira normaal mi dhugaa si hima. Hayya. Ani dhiirti sagalee jijjiirrattee xiqquma tokko yoo haasaa nattee gartee gadi buutee taataa kiyyarra cufadha. Never. Hin ta'u. Wallahi normaal wanni hin jiru. Kitaabni normaal jedhu eessa jira banii yaada? Oh, sagalee sitti jijjiirannaan jalaa miliita? Miiruma kee na galchuuf sagalee jijjiirrannaan daataa irra cufadhaan yaasuu qaqqabee. Maaliif? Hin fedhu na miira kee sagalee daabboon ta'e akka baatu fedhu. Hay ati sagalee inni sitti jijjiiratuuf daabboon sun teenaan ala baati maal jechuu? Innaa Akkam? wayita sagalee jijjiiranne maaliif deemna? Namni kiisii fa'aa ol godhe maaliif deema? Mimaa waa mana kana dhufee fa'aa hin beekne fa'aa mana kana keessa dhufe qalbiin diina facaati. Maali ala alaa qabdaa hin shakkitaa? Alaan qaburee maaltu maal ta'e kinoo namu mana mana fa'aa rafu keessaa fa'aa baasu jiraniiti. Namu mana haadha ta'e amma hin qabdu AIdhaan laphee nu goggogsanii guyyaan meeqa? TikTok ol guutuu haadha baate kinoo. Daa'imman didhaa nama maanaa ishii hin beeknetu waliin gatoofa. Kan maanaa ishii beeku bara. Kanuma jedhe. Kan maanaa ishiidhaa beeku. Daa'imman didhaa bara. Daa'imman di. Lafa jidduutti. Hayyummaa zabana. Hayyummaa zabana takka hin kaafatanii nagarree. Wallaahi nuti daa'imman di lafa jidduutti baannee deemnaan osoo beektanii. Achii dhalannee dhufne bara. Kabajamuu qabdu. Hin balleessinaree waan dhoksan waan dhoksan ala bulchine dubbiin bakka san badde. Mana keessa kaatan gabbaasanii. Bakka Silaa san sooshaal badde. miidiyaan jiraatu baate das na jaa ture. Gaafa sooshaal miidiyaan osoo hin jiraanne bareeda. Wallaahi. Sooshaal miidiyaa balleesse. Yes. Sooshaal miidiyaan ariif nu habibti. Yes, Waan wallaahi meeqa arginu. wallaahi daa'imandiidha. Thank you, thank you lolaa koo galata. Ani ammaan kana ka jedhu teenya teenya tana warqee teenya tana nu adamsaniiti. Mee warri muuzaa mee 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 arguu feena. Lachuu tufuu hagan takka haajaa ittiin qabu. Maaliif hin beektaa? Lachuu tufuu haajaa takka hin qabu. Lachuu tufuu rabbiin nu itti dhalachuudhaaf nu kenne bar qisaasa godha gooroo gubbarratti jechuudhaaf miti. Sii galee? Kanumaan dhalannee bar. Wallaahi laaziim ana amma lachuu sii tufuu Aboo osoo miidiyaan jiraachuu baate silaa osoo osoo silkiin jiraachuu baate faranjii kan waan itti wal argan halaala ta'anii nutti godhanii. Kiyya si erguu naan jedhe ramziin naa ergi lubbu. Ni laala. Xiyyara agarsiisu ta namni natti erginu malla. Ay, maal yaaddee teeti? Maal si gooti jala. Rabbi godhee naman jaaladhu faa naman beeku faa rabbi natti fidin. Ee bannaa sumaan taateeti. Mee wallahi ni laala jii. Natti fidin hin jedhee bar laaluun fedhu natti fidin. Kakaleessa faa argine sun amma. Yaa Rabbi. Nama meeqaan naan erginaa jedheera beektaa? Naan erginaa naman jedheen qaba garuu kaleessuma gareen jira. Maal si godhere? Homaa naan godhane na kofalchiise bakka xiqqootti kofalee manitti godhe. Wayi naa ergaa dheeni naa dhufe. Ofii na dhufe. Jallata akkam qon. Lachuun argi. Reeffas. Kanama lama. Kanama lamaan arge. Faltee bakka ni jiraami. Maashaallah Maal irraa tufaa jira. Kaa gizee agarte maashaallah irraa Kabiraa tufaa dhufe jira. kabiraa dhufe rabbii keessa taatu irraa haqi. Nama nani beeku kabiraa dhufe. Maashaallah jeen argee ijaan argee. Haa? Kan nama Kabiraa lama maashaallah jee. Tokko biyya jira tokko immoo Ameerikaa keessa jira homaa. Haa? Tokko Ameerikaa jira, tokko biyya jira. Kamaali? Maashaallah kan inni irraa ijaan argee. Awwa maashaallah maal jedhaa uzu billahi. Maali maali? Dhiira. Waan sun baraan sun waan sun waan dhoksanii faa likkii isaa argan malee akka ati waan anaa sooyisisin. Akkanaan maashaallah akkamitti jedhan? Na Garuu baalaksuu immoo deemti nama baalaksuu. san ijaan argee gisee hunda nama hin qobla. Tiktaakidhaa hin dhufu bara wallaahi miskiina. Tokko immoo gisee mana isaa mana banataa gisee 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 mana isaa jooyin godhe asuu osoo sinatti fuudhanii wayi sun si fuudhee gisee ni jee biyyee.